Mohamed Hussein. Baga walgarree jenneetuma jalqabnaa haasoo keenya. Yaa haasoo ni gaggabaabsina inshaallah fedhee wanni nuti irratti haasoo deemnuu fi akkuma argitanii gargaarsi kana fakkaatu kun sababa inni godhamuuf deemuu fi yaa kana xiqqashoo ibsa godhuuf dirqama ta'e. Jalqaba obboleen keenya warreen Soomaaliin buuqaaftee karaa biyyaa deebistee hunda namni Oromoo hundi cinaa dhaabbachuun dirqama isaati. Namni Oromoo cinaa dhaabbachuu qofa osoo hin taane illee warra achi galanis qubsiisuun dirqama nama hundaati, nama Oromoo tahee. Even nama Oromoo tahee dabree dirqama nama namummaan itti dhagahamtu hundaati, kuni dhimma humanityti. Kanaaf nutis kanuma bu'uura godhachuudhaan yaa obboleettii teenya ta mucaan hogguu Somaaleen buqqaaftee as galtu aanaa Kombolchaa Malkaa Rafuu keessatti mucaa baatii 8 harkaa du'e. I mean, mucaa amata 3tu harkaa du'e. Isii kana jajjabeessumaa fi yaa'u gargaarsa waan dandeenyu cinaa dhaabbachuudhaaf jecha dhufne. Namni qabeenya isaa achi dhiisee dhufee asitti mana haaree mana qulla gala. Isaan kana qubsiisuun ammoo dirqama waan ta'eef walumaa galatti gargaarsi kun hawaasa aanaa Kombolchaa magaalaa Malkaa Raafuu dargaggoo fi akkasumatti nama hawaasa bikka buuneetii dhufne. Wanni jiru firaashaa 200, kumbula dabteesiinis lama, filaniinis lama, ruuza, paastaa, raashiin hundi ni jira. Zeeniinis ni jira. Harkatti illee waan sila yeruma gabaabduu takka ta'uuf hanga qarshii 2,500 takka harka kanuudhaafis qophoofneetii dhufne. Waliigalatti gargaarsi obboleettii teenya Hindiyaa Mahammad kan mucaan amata 3 irraa du'e sababeeffachuudhaan gargaarsa godhuuf dhufne qarshii 10,000tti ni tilmaamama. Qarshii 10,000 achii ol taha. Kanaaf gargaarsi jiru kana fakkaataa fuunee amma isiif kanninee garagaluuf jechuu barbaadeeti fuunee haanee inni. Eessa jirti? Bakkuma isii Booda baafna. Isii Ramzi alamu gammaasi. Mee ijoollee tana mee. Share waliif godhaa obboleeyyan warri ilaaluu jirtan. You have to do share. Hussein. Ramzi alatti yoo Yaasin yaamete Yaasin jira. منظف فيها. Ol dabra, ol dabra, ol dabra, ol dabra. Mee fuulaa tana. Ol dabra, ol dabra, qoy nun naqa ol dabra. Guutuu viidiyoo waraabuu. Fide, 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 fide. Oh, tika. Saya mucaa xiqqeessa. Ala kanatti tolchuu. Manni dukkana. Manni dukkana. Seenanii ilaaluun bareeda. Akkami nagaan? Jajjabaatanii? Barnoota godhu. Tasbii silaa. Jallaasaa qaba. Obboleeyyan akkuma beekamu obboleessi keenya kan profile nama profile isheetirra kaayatee ture akkanatti dargaggeessi Malkaa Raafuu Kombolcha irraa waa waliif fixatee isii isaan ziyaarraaf meeshaa hanga tokko bitatee akkasii dhaquuf isii ilaaluudhaaf dhaqanii achi jiranii kun ogaa. Isii tana kunoo. Abbaan manaa. Nee. Ijoolleen as isaanii ijoolleen tee ijoollee teeti. Tan lamaan sadii. Okay. Abbaan manaa keetii yoo wal agartanii. Yoo wal agarra. Okay. Homaa rakkoon qabu lakki ishee. Yoo walii dhuftan yoo wal agartan. Eengata. Eegaa achii dhufte. Abbaan manaa isaa. Abbaan manaa isaa. Obboleessaa mi? Eenyu maqaan kee? Obboleessaati. Abbaan manaa isaa. Guyyaa isin duutu sana isin ni bira hin jiru. Guyyaa mucaan du'u. Guyyaa shanaffaa booda. Haa haa. Guyyaa shanaffaa isaa booda dhufanii. Barbaade isii ta'e olii gadi deemte asirra jedhee cirassan keessa. Dhabe. Wanta walaalee mana labaata as dhufee godhe. Maa miti. Amma alhamdulillah biyya keessan keessa jirtan ganda keessanitti deebitan. Rakkoon qabdu akkanumatti ijoolleen malkaa raafuu kombolcharraa isin ziyaaruudhaaf dargaggeessummaan walii wanti muratee isin ziyaaruuf dhufe. Ayyaa gaariisi. Ulfaataa rabbi isin haa jiraachisu. Taazimee isin jajjabeessuu dhufne. Isin hojii jedha inshaallah yeroo biyya jabshara. Biyya Oromoo keessa jirtan ammoo maata akka. Wanta wallahi ablee jalaa baanti hin jenne. Moo galan rabbi haa gahu alhamdulillah. Akkas jabshara. Miidhama qabu miidhama tokkicha saniin na gottee malee. Galanni isaa haa gahu. Ta'uu qabdu Rasuul alayhi salaatu wassalaam nama ilmoo isaadhaa tagartee bakka hin gahin rabbiin irraa fuudhe guyyaa qiyaamaadhaa shafaa magantaa isa fi dhaabbattu malee hin taane jedha. Ta'aziyaan teessan irra caalaa ta'aziyaati. Naam naam. Sabri rabbi isin haa kennu. Mucaallee gartee shafaa rabbi isin haa taasisu. Ka guyyaa qiyaamaadhaa harka isin qabu rabbi isin haa taasisu. Waan nyaatee dhugus rabbi isin haa kennu. Sabbara wanni guddoon sani. Naam naam. Rabbi isiniif kenne rabbi waan ofiif kenne ni fudhata. Eenyu harka qaba. Lubbuu teenyas rabbi harkaa qaba. Imaana bareedaa sabrii jamiil rabbi isin haa kennu. Amiin. Wanni waliigalatti gargaarsi godhame yaa'u magaalaa Malkaa Raafuu dargaggeessumachiiti. Kumbula kanaa sabbaa lama finnee dabalteeti firaashiin islaamaa seedanaa sabba lama kuduraa fi mokoroonii jedhanii luqaa tokko tokko beetaa sabba lama daqiiqaanis luqaan tokko ni jira paastaanis kartoona tokko inshaallah zeetalleen habbaan lama ni jira. Huccuu garuu gaa guyyaa sanii si bichaa agarre qiyaasa wallaallee isiniif ijoollee fi isiniif illee diraan fiduu baane. Amee rabbi inshaallah deebinee ni finna yoo rabbiin jee rabbi ballama roggutu nu taasisu nuti ijoollee qiyaasa isaanii wallaalee isii qofa kaartuu turre sababa saniif isii bichaa fi huccuu kabajuu dandeenye. Kanaaf inshaallah gargaarsi immoo goone waliigala kana fakkaata. Du'aa nu godha tanallee hodha yeroodhaaf waan itti nyaata bilcheessu kanaaf godhani. Qarshii 2500 yeroo biraatis ni hojii jira inshaallah yoo rabbi jee. Abshir jabaadhaa. Maal goone haalii bal'oo qaas keessa jirra. Agartee akka keessanii kana akka dukkaana keessa qalanii jira dukkaana keessa baasanii qalanii jira. Intala dhalaa akka akkasitti gorra'anii jira. Intala kataana harma muranii jira. Namni yoo tana laallu alhamdulillah lubbuun galanni haa qabu lubbuun rabbii qaba. Guyyuma rabbii qaxaroo rabbii geesse namatti haati malee umara murtuma rabbiitti ishiin rabbi waan nutti dhufte. Hin deemaa jetteeti? Haya. Ha? Haya. Yaada qabdaa? Hin qabu yaada bira. Hin qabdu Oromiyaan haa jiraattu. Umriin sana haa ta'u. Uummanni Oromoo namni hundi namni isin hin harkin hin jiru footoo ta'e keessattuu addunyaa tana hundaatu Argee harkee jira. Guyyaa mucaa qabatee achi kombolcha makiinaa si buustee achi turte san footoo hogguus kaafamtee turtee jira. San piroofaayila hunda namni godhatee jira. Mee namni isii tana gargaaruu barbaannaa karaa kamiin harkannaa warra jechuuf jiru jira. Karaa kamiin isin harkachuu danda'an? Bilbila kam bilbila qabdani? Bilbila bilbilli jira Bilbila ana qaba. Isaa qabamaa. Obboleessa meeti? Obboleessa keenya. Lakkoofsa kee mee himi lakkoofsa kee. Lakkoofsi 0933 0933 40 ayyee 60 60 44. 44. Namuu bilbila kanarratti isii argatee wal qunnamsiistee keessi gargaaruu fedhu karaa keetiin harkachuu ni danda'an jechuudha. Ayyee baarakallahu fiikum. Jazakallah. Rabbi sin hojjaa jiraatu. Asirraa waan maqa kallattiidhaan isin laalu jira namni nuti anis gargaaruun barbaada anis gargaaruun barbaada warra jee barreessu jira. Karaa bilbila obboleessa isaa kanaan Argachuu dandeenya. Isin argachuu ni danda'anii. Fayyaa ta'aa, jajjabaadhaa. Ijoolleen dargaggeessa mataa raafuutillee isin hundinuu warri amma nu wajjin dhuftan galatoomaa. Baarakallahu Rabbi isin haa kafalu. Jazaa isin haa kafalu. Rabbi jazaa isin haa deebisu. Du'aa godhuuf isaas. Ustaaz, du'aa nu godhini. آمين. رب العالمين إيمان رب قلبي إنساني هاجبه. إيمان رب قلبي إنساني هاجبه. آمين. تعزيان إنساني تعزية أداري تعزية سينا قبضو. إن شاء الله تعالى كر نبي ربي جيت اللي مجان كوني قرتي مغنتا بويا قيامة إنساني دابتو تا. أكا أورومو تلي قرتي سينا قدورة قبا. ربي صبري سني فاخن. ربي صبري سني آخن. إسني في أمة أورومو كانت تغتي ركتو جروهم داو رب العالمين جنا دابتو. ور قلبي إنساني تكاتي ربنا هاتو قدو. Lammii lammiidhaaf dhiitu rabbi nu haa taasisu. Isinillee rabbi isin haa jabeessu. Jannatattillee mucaan kun gartee shafaa isinii dhaabbatee ulaa jannataarraa harka qabee isin seensu rabbi isin haa taasisu. Dargaggeeyyan keenyaafis rabbil aalamiin jabaa galata bareeda rabbi haa kennu, galata bareeda rabbi haa kennu. على هذه النية بحق سبحان ربك وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Mucaa kee maqaan isaa eenyu isa qadeessan? Muzammili. Muzammil Jamal. Muzammil Jamal. Amata meeqa? Amata 2. 3 guutee? Galatoomaa gaabsiraadii walitti deebina. Hin boo'in abbaatii tumaan qabu. Tumaan boo'ina. Rabbi jazaa isin haa kafalu yaa obboleeyyan kee akirallee Rabbi isin haa Uummata Oromoo kun irratti yoo sabru baate. Lakki anuma wallahi lahi waan na keessa jirullee fixadhe wallahi lazim Rabbi kiyyaa fi obboleeyyan kiyyaa irratti fixadhe. Rabbi jazaa isin haa deebisu. Amiin. Rabbi guyyaa irra guyyaa qiyaamaa wal argullee Rabbi nu haa godhu. Jazaa teessa Rabbi isin haa guutu. Waan jennu waan qabnu. Waan hundaa amrii Rabbuma qabataan isin maa harkaa qaba. Rabbi isin haa gargaaru. Rabbi akira Rabbi isin haa gargaaru. Bilbila san haareetti nuu jeechu jirani. Bilbila 0933. 0933. 40. 40. 60. 60. 44. 44. Bilbila kanarratti isii harkachuu dandeessan fayyaa. Rabbi jazaa teessa Rabbi isin haa deebisu.